Siitingilee YouTube keessa siitingilee murteessoo siitingilee yeroo hedduu isin rakkisan yeroo wifi dhaan fayyadamnu akkamiin fayyadamna yeroo gartee data dhaan fayyadamnu akkamiin fayyadamna fakkeenyaaf amma wantoota garaagaraa irratti jechuudha YouTube yeroo amma kana update ta'ee digital ta'ee jira itti fayyadama irratti karaa nuuf laafaadhaan inni nuuf mijjeesse dhiifnee karaa dheeraa fadeemuu malla wantoota inni fayyadamaaf nu mijjeesse kan nu miidhu kan nuti ofirraa cufuu wallaaluudhaaf yookiin itti banachuu wallaaluudhaaf nu miidhu hedduutu jira jechuudha siitingilee YouTube amma durallee siitingilee YouTube keessa haga tokko YouTube channel kiyya kan haaraa tokkotti isin agarsiisa jira abbaa gadaa bareentu kan jedhu warri hin achi dhayxanii hin laalin dhagaati ilaalaa achirraa viidiyoo barumsaan jira achirras dhagaa ilaalaa subscribe godhaa YouTube channel isaanii guddisan isin jedha arraammoomee akkaataa itti siitingiilee wal qixxeeffatan siitingiilee hedduu kan YouTube irratti kan isin rakkisaa ture wal qixxeeffataniin isin garsiisa haga dhumaatitti na hordofaa viidiyoo barumsaa yeroo hedduu jechuudha kama isin hajamtan qofa keessa laaluu osoo hin taane viidiyoo barumsaa osoo laaltanii yeroo rakkattaniif yeroo san barbaadu osoo hin taane jalqabu osoo daawwattanii isin jedha Siitingiin irraa isin barsiisurra kasi ka YouTube irra jechuudha jalqaba irratti kan isin eegalu fakkeenyaaf V1 Google irraa gadi tuqamu yookiin ammoo linkiidhaan garagaraa kan Facebook irraa gadi tuqamu yeroo inni gartee gara YouTube nu geesse subscribe nuuf hin ta'u waroon jettan sanirraa isin eegala an ammoo asirraa isin agarsiisa isin ammoo asina cinatti ilaaltu jechuudha sanirraa isin eegala fakkeenyaaf amma Facebook irratti tokko ka save godhetu jira ka save godhe kana irra gattuqeetiin isin agarsiisa kunoo amma fakkeenyaaf kan kara deemaa linkii isa share godhe kana irratti gattuqa yeroo irra gattuqe booda haala isin agartan kanaani gara YouTube nageesse jechuudha yoo amma subscribe godha jedhe email biraa nagaafataa jechuudha email biraa yoo itti naqeellee naaf hin fudhatu yookiin ammoo sign in godhi yaa osoo itti naqeellee naaf hin fudhatu jechuudha email biraa sila itti naqeellee kanaafuu duuba maalinni eega inni haala kanaan isinii dhufe mataa gubbara tuttuqaa takkatu jira tuttuqaa lama tajalaa gurraatti irratti fi ta gubbara jettu ta dalgaasan isii irratti tuuxan telefoonni gariin ka duraanii jechuudha waan diimtuu akka kuruuroo takka isinii fida bakka tuttuqaa kanatti yoo tuqaa isinii fidin bakka diimtuu san irratti tuuxanii jechuudha diimtuu san irratti yookiin ammoo tuttuqaa kanarratti tuuxan amma tuqaa qabditiyya waan ta'eef achirratti hin tuqaa jala kanarratti open in YouTube ka jedhu irratti isinii dhufa jechuudha isarratti tuuxan yeroo isarratti tuuxan booda haala kanaan jechuudha sagalee isinirraa cufa haala kanaan kunoo gara YouTube itti na fidee jira jechuudha eega inni gara YouTube itti na fidee amma subscribe godhu like illee godhuun danda'a jechuudha haala kanaan itti fayyadamtu jechuudha yoo gara kanatti asiisin hin fidin subscribe illee godhuun dandeettan saahiba keessan tokko yoo argitan yookiin ammoo viidiyoo isin fayyadu tokko yeroo argitanii subscribe godhuu fi like illee godhuu fi hin dandeessan jechuudha ammas akkasuma YouTuberoonni garagaraa yeroo share godhanii subscribe namni akka isaaniif hin goone isaan rakkisee ture jechuudha inni biraa ammoo oduma as keessaa hin baane mee karaa biraatti osoo dabarre isa kana namoonni gariin beetan jedheeti yaada namoota gariitu viidiyoon qulqullummaa hin qabu isa jedhudha viidiyoo qulqullummaa qabuu fi hin qabne YouTube ofii isaatii otomaatii kan uufida waan ta'eef akkaataa telefoona keessaniitiin telefoonni kee yoo laafaa ta'e niitworkiin isaatis yoo laafaa ta'e haaluma saniini qulqullina isaa diqqeessa jechuudha YouTube otomaatika akka san ammoo ati irraa deeffattee viidiyoo san qulqulluu godhachuudhaaf akkaataa niitworkii keetii irratti hundooyta jechuudha tuttuqaa gara harka mirgaatiin jirtu kanarratti tuuxeeti jala kanarra quality ka jettu sii dhufa auto ka jedhu kanarratti tuuxee oguu jette jechuudha kunoo jala kanarra fakkeenyaaf amma viidiyoodhaan amma kara deemaa waraabe kun haga 18 jechuudha 18 irraa 720 akkasuma 480 fi 360 dhibba lamaa fi 40 dhibbaa fi 44 jedheeti fide amma otomaatika meeqarannaa fide ana dhibba 4 fi 8 barannaa fide jechuudha yeroo hedduu akkaataa niitworkii keessaniitiin fakkeenyaaf keessattuu warroonni Itoophiyaa keessa jirtan dhibba 40 irratti isinii fiduu danda'a qualitiin isaa baay'ee gadi bu'aadha garuu mallaqa keessan hedduu isin jala nyaatu jechuudha akkasuma ammallee silkiin teessan diqqoo meemoriin isii diqqashoodha yoo taate biizii akka hin taaneedhaa fi YouTube ofii isaatii otomaatika niitworkii keessan laala isinii fida akka niitworkii keessan irratti hundooytanii qulqullina akkasitti godhuu danda'a amma anillee fakkeenyaaf yeroo hedduu 18 irratti waraabaa namoonni gariin komantii jalatti viidiyoon kee qulqullummaa hin qabu jettan qulqulluudha HD qulqulluudha viidiyoon waraabu yeroo hundayyuu qulqulluu waraabaa jechuudha garuu niitworkii keetti otomaatika silkiin ta'e yoo laaftu taatee fi niitworkiin kee yoo laafaa ta'e waayifas ta'e daataa ta'e otomaatika YouTube ni diqqeessee sitti fida waan ta'eef achira tuuqii achira qulqulleeffatuu dandeessaa jechuudha inni biraa ammoo kunis mee kana namni dunni beeytanii tuqaa xiqqashoo gubbaa tana jechuudha isii tana yoo akkanatti achi deebisne viidiyoo itti aanu akka nuuf taphatuudhaaf jechuudha inni kun viidiyoo itti aanu kanatti aanee amma fakkeenyaaf ka jalatti aanu kana isa naa taphata katti aanu kana jechuudha kanatti isaanee kanatu taphata kanatti isaanee kanatti haala kanaan jechuudha tartiibaan ka deemudha yoo isa kana akkanatti jiraate akkasiin nuuf taphata yoo akkanatti as deebi'e ammoo hin taphatu jechuudha ofii isaatii itti fufee nuuf hin taphatu jechuudha tole hayyee amma kun isinii galee jira of duuban deebi'a amma eega of duuba deebi'e booda mee YouTube keenya keessa seena amma YouTube keessani seenna siitingilee YouTube keessatti gubbaa kanarra ka jirtu namoonni hedduun tarii beekuun ni maltanii warrin beeynanii jirtan gubbaa kanarra amma fakkeenyaaf all irra jira kiyyam olitti aanee music of Ethiopia jedheeti jira kan itti aanu conversation jedhe jira kan itti aanu editing jedhe haaluma saniin itti fufaa jechuudha kan itti aanu logo jedhe comedy jedheeti photoshop akkasuma
bifa kanaan itti fufaa jechuudha gubbaa kanarratti wantoonni kunniin maalinni fakkeenyaaf yoo oolirra ta'e wal keessa mixii sii fida waan ati subscribe godhatte keessa mixii sii fida jechuudha yoo muuziqaa of Itoophiyaa kan jiru kanatti tuqxe waa'ee muuziqaadhaan wal qabatu sii fida jechuudha kan Itoophiyaadha ati waan Itoophiyaa taatee fi fakkeenyaaf anamma waan afaan Itoophiyaa afaan Oromoo afaan Amaaraa waan akkasii waan fayyadamuuf hedduminaan kana naa fide jechuudha gubbaratti ati ammoo afaan ati duraan ati fayyadamuu jirtu sii fiduu danda'a jechuudha conversationota haasawa garaagaraa niwusii ta'ee wantoota adda addaa sii fiduu danda'a editing fakkeenyaaf wantoota garaagaraa hojii akka edit waa itti hojjetanii kanneen sii fiduu danda'a loogoo garaagaraa komeedii tapha qoosaadhaan garaagaraa footoograafii haala kanaan isinii fidaa jechuudha kanaafuu bifa kanaan kanallee itti fayyadamtu isiniif galee jira eeti yaada kunis bifa kanaan irra deemtanii itti fayyadamtu jechuudha inni biraa tokko murteessaan ka telefoona keenya nurraa miidhu akkasuma ammallee kan daawulood ta'ee as keessa nuuf taa'u namoonni hedduun fakkeenyaaf viidiyoo asirratti online irratti gadi buufattanii YouTube keessatti dhageeffattan namoonni hedduun waan kana waan telefoona keessan irra taa'uun seetan silkii tiyya waan guute hin beeku jettan gaalaarii keessa barbaaddanii jechuudha silkii kee ka guutee jiru waan ati YouTube irratti gadi buufatte jechuudha wanni YouTube irratti gadi buufte eessarra taa'a silkii ni miidha isa jedhuudhaafi akka ajaa'ibaatitti miidha silkii teetirra taa'a jechuudha telefoona keetirra taa'a telefoona keetirra gamasiin galaari irratti mul'atu baatu iyyuu niimoorii silkii teetirra taa'a jechuudha isa kana argachuudhaaf jala kana laayibrarii ta'etu jira laayibrarii kanarratti yeroo tuune daawulood ta'etu jira jechuudha daawulood ka jedhu fakkeenyaaf amma viidiyoo 17 asirra jira jechuudha daawulood ta'ee ka gadi bu'ee jiru viidiyoon 17 kun eessarra jira telefoona kiyyarra jira jechuudha akkaataa humna telefoona kiyyaatiin telefoona kiyya xiqqaa ta'e amma viidiyoon 17 irra jira taanaan akka malee biizii na jalaa godhaa guutuu danda'a ati gamasiin galaarii irraa barbaadde silkii tiyya maaltu guute jettaa garuu gamana jira jechuudha wanni telefoona kee guute YouTube keessa jira jechuudha bakka kana namoonni hedduun akka hin beekne abdiin qaba kanaafuu isa kana ifirraa balleessuu qabdu yoo silkiin biizii sirratti taate sirra oo'itee wantoota garaagaraatiin si cinqite jechuudha isa kana qofaa miti fakkeenyaaf daawulood ka ta'e isa kanniin amma akkuma agartan kana jechuudha isa kana kun hogguu xiqqashoo irra oloofe jalatti ammoo recommended download jedha recommended inni fakkeenyaaf warra ati subscribe godhatte kan ofii isaati yeroo namni san gadi lakkise sibira dhufee as keessa safe sii ta'u amma kanneen fakkeenyaaf ofiif safe naa ta'ee jechuudha ani gadi buufadheeti miti akka ani ilaaluudhaaf as keessa naa ta'ee jechuudha isa kana fedha keessan irratti hundaa'a yoo barbaaddanii akka isinii ta'u yoo barbaaddan ni dhiifattu yoo barbaanne gubbaa kanarra siitingii ta'etu jira siitingii tanarratti tuuxan jechuudha kun tuttuqaa san tuuxanii siitingii tanarratti eega tuuxanii booda jala kanarra recommended download ta'etu jira isii tana haala kanaan ifirra cuftanii jechuudha amma ani eega haala kanaan cufe yoo dhuf duuba deebi'ee hin jiru jechuudha recommended kunoo amma kan download godhe malee recommended narra cufamee jira jechuudha haala kanaan ifirra cufuu qabdu jechuudha inni download ta'e kuni eessarratti silkii kiyya guutuu fi guutuu dhabuu isaa beeyna isa jedhuudhaa fi bakka download jedhu kanarratti yoo magadi tuuxan fakkeenyaa fi gubbaa kanarra siitingitu jira bakkuma reefu tuqesan siitingii irratti tuuneeti kunoo gamanaanii bakka jala kanarratti jechuudha storage mallattoo agarsiisu kana hagamta akka as deemee akka jiru silkii teessanirra hagamta akka bakka qabatee akka jiru bakka tanatti isiniif mul'isa haala saniini yoo barbaadan delete all download ka jedhu kana yoo silkiin biizii taatee waan guute wallaaltanii waliin rakkataa jiraattan bakka kanarratti tuuxanii guututti ifirraa balleessitanii jechuudha delete all download ka jedhu kanarratti tuuxaniiti guututti ifirraa balleessitanii jechuudha inni biraa ammoo qulqullummaa fakkeenyaaf viidiyoodhaan YouTube irratti gadi buufnee dhageeffannu yookiin ammoo daataadhaaf fayyadamtaa yookiin wifi fayyadamtaa silkiin kee niimooriin xiqqaadha guddaadha akkaataa fayyadama isaatiin kanallee beekuun dirqama jechuudha isa kanallee jechuudha download quality tu jira gubbaa kanarra isa kanarratti tuuxeeti fakkeenyaaf amma kiyya 720 P irra jira jechuudha HD dha jechuudha kanaafuu ammati medium ka jiddu kanarratti yoo godhatte jiddu galeessa kan jalaa irratti ammoo xiqqaadha yoo daataadhaan fayyadamtee mallaqa xiqqaadhaan gadi siif buusa silkiin teetisii yoo gartee niimooriin sii xiqqaa ta'ee bakka xiqqoo sirraa qabata hedduu bakka hin qabatu jechuudha kanaafuu garuu akkaataa yoo telefoonni kee niimooriin isaa guddaa ta'e niimoorii ka keessa keetti hin baanu niimoorii kan telefoonaatiin baana ka hojii bitamu jechuudha yeroo hedduu niimoorii itti kaayattan hin lakkaawatina kan telefoonarra jiru qofa lakkaawadha barumsa akkasiisan barsiiseetiin jira YouTube channel kiyya kaanirra dhaqaatii achirra daawwadha as jala isiniifin kaalinkiisa kanaafuu 720 akkaataan qulqulluudha jechuudha kan itti aanu jiddu jileessa kan ammoo gad aanu ni qulqullinni xiqqaadha garuu bakka hedduu nurraa hin qabatu jechuudha humna niitoorkii keessanii isintu beekaa humna telefoona keessanii isintu beekaa haala saniin itti fayyadamtu jechuudha kanaafuu bifa kanaanii siitingiilee YouTube jechuudha yeroo ammaa dijitaala baay'ee tokko tahee waan jiruu fi bifa kanaanii wal qixxeeffachuu ni dandeessu jechuudha inni biraa ammoo jala kanarra jechuudha fakkeenyaaf subscribe ta'etu jira eenyuun faa subscribe godhe anta jettu argachuudhaaf isa kanarratti tuuxanii kun mataa gubbarra
jechuudha namoota isin subscribe gootan jechuudha gubbaa kanarra jira jechuudha haala kanaanii namoota isin subscribe gootanii gubbaa kanarra argattu jechuudha all ka jedhu irratti wixanii keessaa fakkeenyaa fi nama barbaaduudhaaf illee haala saniin dandeessu jechuudha kanaafuu siitingiilee YouTube arraa fi kan isin agarsiisuu barbaade isaan kana jechuudha yeroo biraallee wantoota siitingiidhaan wal qabatan kan Facebook as ta'ee kan wantoota garagaraa keessattuu YouTube channel kiyya abbaa gadaa bareentu ka jedhu subscribe godhuudhaani hordofaan isiniin jedha hanga video biraatii walitti deebirutti ani Abduu Mobile Abiraay nagayaan naa turaan isiniin jedha Yokin hojjadhu yokin baradhu lameen irraa tokko filadhu muslukumarraa fagaadhu